Inni biraan what is forex currency? Forex currency pairing kun maali? Currency pairoonni kun maalidha? Currency pair akka jennu gaa pair jechuun maali? Cimdii jechuudha miti. Lama lamaan waan hogguu dhufanii cimdii jennaan jechuudha. Fakkeenyaaf amma asirratti yoo ilaaltan ta'eef asitti euro jira, USD jira, euro fi USD'n pairii takka ta'anii kan isaan dhufanii jechuudha. Akka kanatti gusaan pairii tokko ta'anii dhufan pairii isa durarra jiru saniin base currency jenna. Isa boodarra jiru saniin immoo quote currency jenna jechuudha. Fakkeenyaaf yeroo takka USD GPY yoo ka dhufteef USD amma base ta'eeti GPY dhufee maal ta'uu danda'a? Quote currency ta'uu danda'a jechuudha. Kanaaf currency pairoota keessaa inni durarra dhufu base currency jennaani, inni boodarra dhufu immoo quote currency jennaani jechuudha. Kanaaf currency pairing maal ta'anii dhufuu danda'u? Habba lama, tuu ta'anii dhufuu danda'u jechuudha. Lama ta'anii dhufuu danda'u jechuudha. Lamaan keessaa inni tokko euro, inni kaan immoo USD. Fakkeenyaaf amma chaartira dheenee ilaalleef asitti maal jedha kun? BTC USD dha. Gold USD dha. Amma asitti gaa maali? Goldiin kun maali? Base currency dha. USD immoo quote currency dha jechuudha. GBP USD fudhannee hoo? GBP'n kun Great Britain Pound dha jechuudha. Poundin kun base currency dha. USD'n immoo maal ta'na? Quote currency jennee lafa kaa'uu dandeenya jechuudha. Kanaaf currency pairing hundi isaaniitu yoo ilaaltan ta'eef bifa kanaatiin pairiitiin jiru. Pairiilee jiran san keessaati immoo inni durarratti argamu base currency jennaani. Inni lammaffaarratti argamu yookaan immoo inni dhumarratti argamu immoo quote currency jennee yaamnaani jechuudha. Kanaaf akka fakkeenyaatti euro USD fudhachuu dandeenya. Inni durarra jiru sun gaa maaliin isin jedhee base currency jennaan jechuudha. Inni durarra jiru kun amma fakkeenyaaf euro USD keessatti euroon base currency jennee yaamna. USDtiin immoo quote currency jenneeti kan nuti yaamnu jechuudha. Pointiin biraa isin beekuu qabdan how currency pair works. Currency pairiileen amma nuti haasofnu kun immoo akkamitti dalagu? Bifa kamiitiin dalaguu danda'anii hajaa yoo halallu ta'eef fakkeenyaaf asitti euro USD'n walqixa 1.100 yoo jenne maal jechuudha? Euroon takka USD takka tokko takka 00 ta'a jechuudha. Maaliif? Inni base currency la jiru eenyu jenne euro dha jenne miti. Euroon takka jechuudha. Euroon takkittiin USD meeqa jechuudha? Takka tokko takka 00 ta'a jennee lafa keenya jechuudha. Fakkeenyaaf Euroon takkittiin takka tokko takka 0 dha. Zeroon kun asitti precision umaidha malee 0 waan ta'eef euro takkittiin doolaara takka tokko takka ta'eeti kan inni argamu jechuudha. Fakkeenyaaf amma sanbootiyoonii fi piraayisiin ol kaa jennee yaadne euro maal ta'a jechuudha. Euroon eenyu jennee jira. Base currency dha miti. Base currency kun strong ta'a taanaan piraayisiin sun higher low jecha ol deemaa jechuudha. Yoo immoo qacarraa ta'e piraayisiin bakka irraa ka'ee gabboo akka deemu taate Euroon kun maal ta'a deema? Weak ta'a jechuudha. Dadhabaa deema. Euroon dadhabe jechuun immoo ol kallattiin USD'n strong ta'a deema jechuudha. Maaliif? Yooniif base currency keenya kun ol kahaa deemu taate maal jenna? Strong ta'a jenna. Strong ta'e jechuun immoo nuti immoo baay'ee goonaa jechuudha. Yoo immoo akka carraa ta'e base currency yookaan immoo akka fakkeenyaatti inni asirratti euro ta'e kun euroon kun nati gabboo akka deemu taate euroon gabbee jechuun doolaarri ol ka'e jechuudha. Doolaarri ol ka'e jechuun immoo maal jenna? Doolaarri kun strong ta'e jira jechuudha. Doolaarri strong ta'e jechuun immoo ol kallattiin euroon gabboo waan ta'eef piraayisii keessatti immoo dhufnee seel goonaa jechuudha. Maarketii irratti seel position seenuu dandeenya jechuudha. Fakkeenyaaf amma bakka kanatti eenyu kun BTC fi Bitcoin fi USD waan ta'eef piraayisiin maal godhe? Ol ka'ee miti. Ol ka'aa deemee jechuun Bitcoiniin humna qabaa jechuudha. Bitcoiniin humna qabaa jechuun nuti kana baay'ee goona. Al kallattiin Bitcoinii baay'ee goone jechuun immoo doolaara seel goone jechuudha. Maaliif? Simultaneously wal faana dalagu waan ta'aniif jechuudha. Kanaaf pointiin inni biraan immoo types of currency pairs ka jennudha jechuudha. Currency pairing pairoonni reefu dubbanne sun immoo gosa meeqatu jira ka jenidha. Isaan immoo major currency pair, minor currency pair fi exotic currency pairs jennee kan adda baafnu jiranii jechuudha. Major currency pair jechuun most traded pairs dha. Yeroo dheeraadhaaf kan namoonni hedduun trade godhan currency pair isa major jedhan kanadha jechuudha. Isaan kun immoo maaltu adda godhoo jennee pairoota biyyoota gurguddootii fi doolaara of keessaa qabantu major currency pair jennaanii jechuudha. Fakkeenyaaf amma euro USD yoo jennu taate USD'n keessa waan jiruuf major currency pair jennaanii jechuudha. Maaliif asitti USD keessaa qaba sanbiraan ififis meejaridha kun. Euroon fakkeenyaaf currency pairiin akka euro, Japanese yen, Great Britain pound, Australian dollar warreen akkasii kun major jennaanii jechuudha. Minor ka jennuun immoo yoomidha jennaan yoonii fi euro USD'n keessa jiraachuu baate
Kanarraa kana peeroota gurguddoo biraatiin akka jiran taatan isaan saniin immoo maal jennaani maayiner peers jennaan jechuudha. Fakkeenyaaf amma as keessatti yoo fudhannee ilaallu taateef maal jedhe yuuroo fi GBP dha. As keessa USD hin jiru. Garuu yuuroonis meejeriidha. GBPnis meejeriidha. Kanaafuu meejeroonni lama walii isaaniitti hojii dhufanii garuu keessoo isaa USD hin jiru taanaan isaanawwan akkasiitiin maayiner kaarensi peers jennee lafa kaa'uu dandeenya jechuudha. Inni biraa exogenik kajennuun jira jechuudha. Exotic kaarensi peers kajennuun immoo yooniif kaarensiilee peeriilee meejerii osoo hin taane dhiyeenya kanatti argaman jechuudha. Dhiyeenya kana dhiyaachaa dhufan fakkeenyaaf amma maqaa akkam jechuu dandeenya. Honoraa lammaa asitti agartanii USD TR, USD HK, USD ZAR jechuun kaarensi South Africaati. Bifa akkasiitiin kaarensoota dhufan kanaan maal jechuu dandeenya? Exotic currency pairs jennee lafa kaa'uu dandeenya jechuudha. Major currency pairiin akkuma reefuun isinii kaasuuf ta'e USD currency pairii ta'anii kanneen USD keessaa qaban. Fakkeenyaaf amma asitti maal jedha kun? Gold USD dha. Asitti meejiriidha jechuudha. Euro USD meejiriidha jechuudha. GBP USD meejiriidha jechuudha. Fakkeenyaaf amma asitti immoo dhufnee asitti USD card hajoo kana dhufu kudhan meejiriidha. Maaliif? Asii USD keessaa waan qabuuf jechuudha. Yoommoo akka carraa tahee asitti fakkeenyaaf jennu akka fakkeenyaatti konosti maayiner fakkeenyaaf ammas yoo qadhumna taateef AUDif Switzerland frankiitu jira jechuudha. Australian dollaaraa fi Switzerland frankiitu jira jechuudha. Isaanawwan kun egaa maalidha? Australian kophaa meejeriidha. Switzerland frankiinis kophaa isaatti meejeriidha. Garuu immoo if keessaati USD waan hin qabneef isaan kana keessa USD waan hin jirreef isa akkasiitiin maal jennaan maayiner jennaan jechuudha. Asittis kunoo Japanese yen GPY kun Japanese yeninis kophaatti meejeriidha. AUDnis meejeriidha. Garuu keessa isaa USD waan hin jirreef maayiner jennee lafa kaa'uu dandeenya jechuudha. Asitti immoo dhufnee exotic ka jennuun immoo kaarensi peeroota dhiyeenya kana emerjitaa jiraniif jajjabaachaa jiraniitiin maal jennaani exotic jennaani jechuudha. Fakkeenyaaf amma asitti Danish Corona kajoo kanaa fi AUD walirra jira. Isaanawwan akkasiitiin exotic jennaani. Yeroo hedduu garuu forex trading keessatti kanneen trade ta'an major currency pair waan ta'aniif isaanawwan kana qofa trade goonaan yeroof gahaadha jeetan amanaa jechuudha. Kanaaf amaloonni isaanii immoo maalidha? Amaloonni fakkeenyaaf USD'n yookaan immoo major currency pairing kun amaloota akkam qabu ka jennee yoo ilaallu ta'eef inni dura high liquidity dha jechuudha. Liquidity hedduu qabu. Namoota hedduutu maarketii sana keessatti qooda fudhatee namoota hedduutu baay'ee godha, namoota hedduutu seel godha. Kanaafuu liquidity'n bakka san jirtu high dha jechuudha. Inni biraa tight spreads yookaan immoo low transaction costs jennaan jechuudha. Spreadii waa xiqqootu jira jechuudha. Spreadii xiqqaatu jira. Fakkeenyaaf amma asitti Euro USD kana wayii dhufee asii kummaa lama Euro USD dha miti. Spreadii meeqa nuun jee 2.9 jee. Fakkeenyaaf asitti dhufee kaarensi biraa tokko keessa yoon dhufee gooldiin fudhadhee ilaalu taate fakkeenyaaf asitti Euro USD jennee 3.3 jechuudha. Asitti gartanii spreadiin kaarensi biraa fakkeenyaaf asumatti maaniif BTC yoo fudhanne amma spreadii meeqa agartanii ilaalan asitti 14 jechuudha. Spreadii 14 asirra jira jechuudha. Kanaaf kaarensi peeriileen kun spreadii xixiqqaa qabu jechuudha. Spreadii jechuun immoo maalidha gaa? Askii piraayisii fi biid piraayisii waan jedhamutu jira. Isaan san jidduutti garaagarummaa jirtuun spreadii jenna jechuudha. Spreadiin kun yeroo hedduu koomishinadha. Koomishina birookerii nurraa argatu saniitu spreadii jedhama. Yooniif kaarensi nuti trade goonu sun kaarensi major kaarensi peerii taanaan spreadiin keenya xixiqqoo ta'anii jechuudha. Inni biraan less volatility compared to other categories. Categoriilee biraa yoo fudhan ilaallu taate volatility isaanii xiqqishoodha jechuudha. Volatility jechuun tuni egaa muuvumentii piraayisiin chaartii irratti agarsiisutu volatile jenna jechuudha. High volatile jechuun olis dafee ka'a dafeetti gadillee bu'a jechuudha. Isan akkasii kanaan high volatility qaba jennaanii jechuudha. Kanaaf major currency pair trade goona taanaan volatility isaa xiqqishoodha. Spreading sitis waa xiqqoo. Liquidity immoo namoonni piraayisiin keessa seenanii trade godhan akka malee hedduu waan ta'eef akkuma kana probability nuti
profit argachuu keenyaaf qabnu baay'ee bal'aadha jechuudha. Kanaafuu beginners and traders seeking stability stable bakka wanta taate marketii stable ta'e marketii qacaluutii volatility isaa ol guddatiin gadi hin xiqqaatin tireedaroota seenanii tireed godhuu barbaadaniif opportunity bareedaadha jechuudha. Inni kuni inni biraan minor currency pairs dha jechuudha. Minor currency pairs akkuma reefu isiniin jee kophaa isaaniitti meejariidha garuu of keessaati USD warreen hin qabne jechuudha. Fakkeenyaaf ammas yoo fudhanne taate Euro fi GBP'n kophaa isaaniitti meejarii turan. Euroonis meejariidha, Great Britain Pounding kunis meejariidha garuu of keessaati USD waan hin qabneef currency akkasiisaniin minor currency pair jennee lafa kaa'uu dandeenya jechuudha. Asitti yoo kan fakkeenyi biraa fudhannu taates maal jedha bakka sanitti Great Britain fi Japanis yen jedha miti. Isiin kun kophaatti meejarii turte asitti illee meejarii turte garuu immoo of keessaati USD waan hin qabneef isaan akkasii kanaatiin minor jennaanii jechuudha. Asitti illee Euro fi AUD jira. Asitti immoo CHF fi GPY jira. Keessoosaa USD waan hin jirreef isaanawwan akkana kanaan maal jechuu dandeenya minor currency pair jennee lafa kaa'uu dandeenya jechuudha. Minor currency pairing kun immoo amuloota akkam qabanii akka jennu yoo taateef liquidiin isaanii moderate jechuudha. Namoonni marketicha keessa seenanii seelii fi baay'ee fudhatan namoota jiddu galeessoo jechuudha. Akka kan major currency pairiitti high miti jechuudha. Liquiditiin namoonni dhaqanii qooda fudhatan heddumina hin qabanii jechuudha. Inni biraan tighter spread than majors yaa'u xiqqishoon ni bal'ata. Wideridha spreadiin isaanii akka major currencytti spreadii waa xiqqishoon qabaatanii relatively irra heddummaatu jechuudha. Spread sizein commissionni spread jechuun maal jenne gaareefu value yookaan immoo maallaqa nuti commissiona brokeroonni nurraa argatan saniin spread jenna. Spreadiin kun xiqqishoon ni bal'ata jechuudha. Fi volatility si xiqqoo immoo irra xiqqisho mooriidha jechuudha. Ol ka'aa ol ka'uu fi gabbuun dafee sakandii keessa gabbuu sakandii keessatti ol ka'uu kajoon haalli akkasii kun maal irratti ni mul'ata? Minor currency pair kan irratti ni mul'ata jechuudha. Kanaaf immoo eenyutu tireedii kana fudhachuu qabaa akka jennu taate tireedaroota diversification barbaadan. Fakkeenyaaf ani yeroo hunda waan marketii USD qabu trading godhuu USD keessatti ala beetan Praisii marketii piraalee trade godha jee namni yoo jiraatu taateef isaanawwan akkasiisaniitiif carraa bareedaadha isaan itti seenanii trade godhuu ni danda'u jechuudha. Inni biraan exotic currency pairs dha. Kun immoo akkuma reefu jenne emerging economy fakkeenyaaf biyyoota currencylee biyyoota emerge taa jiranii dhiyeenya kanatti dhufaa jiranii siin maal jennaan exotic currency pair jechuu dandeenya jechuudha. Fakkeenyaaf TRY tun egaa ka Turkiiti. Kun maallaqa Turkiiti. Maallaqa Turkiitiif akka USD jidduu pairii jiru kanaan exotic jechuu dandeenya. Maaliif akka warra kanatti hin beekamne dhiyeenya kana magaalatti dhufaa jira waan ta'eef. Fakkeenyaaf Itoophiyaa birrii fi USD yoo jenne exoticidha jechuudha. Maaliif emergingidha malee duraan hin jira waan ta'eef. Zaariin tun immoo South Africaati. USD fi zaarii kana jidduu pairii jiru kanaanis exotic jechuu dandeenya jechuudha. Maaliif zaariin meejarii miti dhiyeenya kanadha. Kan emergitaa jirtu dhufaa jirtu dhiyeenya kana waan ta'eef kanaatiin maal godhuu dandeenya jechuu dandeenyaani exotic currency pairs jennee lafa kaa'uu dandeenya jechuudha. Amaloonni exotic currency pairs kun immoo maal yoo jenne liquidity isaanii waa low liquidity dha jechuudha. Namoonni itti hirmaatan namoonni dhaqanii sell jaan namoonni dhaqanii buy jaan heddumina hin qabanii jechuudha. Kanaaf liquiditiin si gabbu'aadha. Liquiditiin gabbu'aa ta'e jechuun immoo namoonni dhaqanii bitanii gurguran waan heddumina hin qabaanneef sanseennee piroofitii ni fudhanna jennaan hedduu piroofitii argachuu hin dandeenyu jechuudha. Akka malee maaliif hin jiru kaa namni baay'ee godhu namni seel godhu waan hin jirreef carraan itti piroofitii argachuu keetii akka malee hin xiqqaata jechuudha. Inni biraa ispiriitiin akka malee bal'aadha. Namoonni keessatti hirmaatan waan hin jirreef warri birookeroota ispiriitii guddisaniiti ati dheeyiteetu mubbatan uummata si'uma tokko seel jennaan ogguma takkatti doolaara hedduu sirraa muratti jechuudha. Baay'ee jettus ogguma takkatti sirraa murata. Kanaaf ispiriitiin bal'aa qaba. Ispiriitiin bal'ate jechuun immoo koostiin isaas akkasumatti waan heddummaatuuf kaaransiilee kana tireed osoo godhamu baatee irra bareedaadha. Fi high volatility jechuudha. Fakkeenyaaf due to political economic instability haalli biyya san keessa jirtu haalli siyaasa biyya sanii xiqqishuma yoonii fi ammeenya qabaatee volatilitiin isaa ol ka'a jechuudha. Ogguma takkatti qacaloo turkutuu danda'a. Ogguma takkatti chaartiin sun gabbuu danda'a. Kun immoo ogguma feeti xiinxala sirrii xiinxaltee chaartii keessa seentullee carraan wanta keessa si baasuuf qabu akka malee bal'aata jechuudha. Carraan inni magaalaa keessa si baasuuf qabu bal'aadha jechuudha.
Kanaaf eenyutu gaa kana trade godhuu danda'u jennee experience traders bakka namoota gartee xiinxalaa fundamental analysis fi technical analysis waan jedhamutu jira. Fundamentaliin kun egaa waan news oduu adda addaa hordofanii wanti kun peeriin kun gara fuulduraatti haala akkasiitiin deemuu danda'a kajoo sirriitti warra hordofee dhufee fi namoota muuxannoo qaba yoo ta'e malee namni amma forex tradingitiif haaree ta'ee kallattumaan piraayisii wanta kana keessatti ni seena taanaan ni miidhamaa jechuudha. Kanaaf akka nama amma eegalu tokkotti akka nama forex tradingii amma eegalu deemu tokkotti meejor kaaransi peerii qofa osoo trade godhamee bareedaadha jechuudha.